waan si salphatu nutti miganiti. Itti bilbilan. Sitti fakkaate nu Oromoodha immoo gaafannaa abbaa fe'uun jaalannaa kanaan warri keenya nu barsiisan malee kun akkana nu barsiisne. Nu ijoollee abbaa gadaati nama walitti namarraa ofirraa fageessuu odun ta'in nama ofitti qabu wayya. Maalfi isaantu ofitti na qabate isin nagattan ijoolleen Oromoo. Gandummaas kan seene daafuma ijoollee teenya na arrabsaa jirtu tan. Kanas Tole waan itti dabaltu qabda siifan tun hin dubbatin. Yaa waan itti dabalu qaba tokkoffaa ati maaliif sirratti duulani ilaa dandeechee illee amma asitti gaafuma isheen dhugaa ishee fudhachuu qabdu saniyyuu abdi wanni gannitti aare jala taa'e anu dandeechituma dubbattee gasaanii sana dhugaa qabdu nama baafachuu danda'u miti sii galee tokkoffaa wanni isaanitti duulaniif achirratti raayil intalee dhamtu xonqaayit akka jira isaanuma keessa shinii ilaalti sii galee ishee amma isheen siftee biyyatti gashite tanatu suusu tanatu birriirraa liqeeffatti gannii tanarra birrii sallaa liqeeffattee mana xonqaayii geessitee sii kennite annaa makalaakaan jira kottu siin geessatee ganni mana xonqaayii fuutee dhaqxe raayil jedhamtu tun inoo amma dhungattee turte asitti si immoo kofiyyaa sii kennitaniitiin kun amma achumaan maalgootiif fuutee dhaqxee ganniin kee lakkii ani kun innatti hin tolle raayil bakka achi ganni raayil amma dhuftee giiftii kennitetu mana xonqaayii dhaqxi. Ishiin xonqaayii abbaa fe'ee beeka asirratti ishiin ilaalti isa waan dhoksaan qabu tana itti dabalatan malee maalu ila wanni sii galuu qabu laabdi manaa yaamtee birrii ishiin sii kennite diraama 5,000 irraa liqeeffatte ganniirraa isheen suusuu jedhamtu tun. Eenyu? Suusuun mana huumaneerii qabdi suusuu. Intala suusuu jedhamtu taana jira amma nama Habiban irratti guruupii uumte warra guruupii san keessaa jechuudha. Suusuu santu diraama dooraala 5,000 irraa liqeeffatti ganniirraa. Raayil santu dooraala. Raayil santu mana xonqaayii geessitee sii fiddee ganni hin fudhatinii makalaakaan jira akka inni isheen sirratti hojjisiifte kun sirratti hin taane isheenis mana huumaneerii qabdi ganniinis huumaneerii qabdi jechuudha. Jennaaniin isheette gannii kee duuba deemtee mana xonqaayii sii dhaqxisa. Dhannaani ganniin kee ani hin barbaadu natti hin tolle wanni kunii fuudhee mana keetti hin galu jettee isuma fuulduratti fuudhee bahaaritti darbee jettee aduu sanaan dhagee gurra kiyaan keessan natti himtee miti mana Habibatti kan isheen kun dubbattee jechuudha. Lagattiin gatee fuulduratti waan biraa gattee fi isa gattee maalitti beekna garuu gatteetti waraqata sobdee waraqata biraa gattee fi isa gattee hin beeku itti irraa jirtun. Gazaa maal godhanii meestii asitti dhugaa laali qaba waanuma isaan aduu san dubbatanan dubbachaa jira mitiire kamtuu dhugaa qaba achumaan Habibaan raayilirra gortee gannii tana saree gootee achirraa buuste sareetti qaltee achirraa darbatte situ xonqaayii dheetteeni. Isaan tun natti xonoqqole malee ani isaanitti hin xonoqqolle laala. Ani immoo akkanaan namanu sinii jedhan tokko sinii እንደዚህ ugamaa ጊዜ gadi gombisan jiru mana siniiti. እና akka kana naan jedhani kanallee ni balle. Qoy amma kan ganni himate siifan eenyunni? Kan ganni himate dhaqee suusudha. Mana Habibatti. Ilaame abisha dhimmicha kana xiqqoo irraa sitti moo? Natti hime. Dhimmichi kun ganni dhimma raayilii wajjin walii mataa turtanii namiti mana Habibaatti. Suusudhaan mube suusudhaan. Raayil keessa jirti moo keessa jirtu qoy siifalatti? Keessa jirti. Maal taate ati siifan? Maa mana Habibaa jala oolla? Wannichi amma duulumarraa dhawwina malee ittiin duulamin bakka eenyummaa sitii ittiin duulaminii irraa dhawwina malee dubbatti dubbichaa yoo dhannee kaafne abdi ta'u kana dubbichi dhumateera maaliif beektaa wanta raayil jedheef hawaasni hin beeka achi jala ture hawaasni guutuun kumaatamaan anne ol hin galle garuu jala taa'e hin dhaggeeffataa ture abdi. Ati immoo nama guddaadha garuu difeensa irraa gochuu hin dandeessa. Dhageesse atirraa dhorkuu hin dandeessa.
wanni bade badeera garuu eenyummaa siitiin duullitti banamaa jiru irraa hadhaabatu gochuu hin dandeenyala. Sigalee garuu dubbatii yoo deebine immoo wannichi waan keessaa ba'amu miti. Dhugaan sitti himaa. Waan keessaa ba'amu miti maaliif? Garuu waan barbaadu danuu jira. Raahel kuni fi ganniin kun hiriyaadhaa wali? Hiriyaa waliiti. Yaa seensisuu barbaadde. Qayyamee Raahel ingesi seensisuun barbaada. La maaliif beekaa? Oromoon waa hunda beekuu qaba. Beekneet qulqulleessineet wajjin jiraachuu qabna waan ta'eef. Okay. Eeshi itti fufi immoo itti fuftamoo mube fittee? Di waan afaa laame Raahel dhufteetti miti meere Raaheliin dubbisi ofumaa siiti. Anaan mubee ol bukkee kaa'ame mee sirreessaatii mana modereetar mubee nu sirreessi manicha. Dubbicha kana Yoo sodaatte keessaa bahi mubee annan dubbadha. la yoo sodaatte miti dubbisu maal sodaadha hin bukeessina dubbatti nun deebisini siin jedhe malee dubbatti hin deebinu siin jedhe. Inni akkatti dubbatare yoo keessicha hin barin ikkoo dubbiin hin bareedu hin bar. Atiin beektaa abdiin immoo hin beeku. La. Ani immoo duubumaa akka dhufu hin barbaadu. Abdiin karaan taane akka inni deemu hin barbaadu an. Maaliif akka ta'e beektaa hin beeku. Na dhaggeeffadhu abdiin karaan maaliif beektaa anamma yoo barbaadde siifan waan yeroo sana darbe guutuu isaa fiduu nan danda'a dhaqe mooniitara kan hin ta'e jechuudha. Ragalee guyyaa isaatti wajjin fiduu nan danda'a. Sagaleen tokko tokko ni jira yeroo sana Raahelis kulooti Raahelis miti ofi Raahel ሙቤ ሲፉ እንዴት ናችሁ? አብዲ ሁላችሁ ሰላም ነው? ራሔል ቀበምቴ ብዬ ቀልቴ እርት ብቲ No, እሺ ቀበምቴ ቀልቴ እንጂ ሱሱ ሞዴሬተር ማና ስሬሳ በቃ የሚቻ በሬራ በቃ አደባ በደራ ማለት ዱቢለ ኑቶች ታሳማው ለዋንዴፊ ሱሱን ቀበምቴ ቀልቴ አብሲሴ ገልች ጀረሜሞ ኦቦሌቲ ከኛ ገንዲዳ ማለት ቃይ ማል ወንትቺ ለፋ ካፍቴ ደገፈታ ለፋ ካፍኔ ደገፈኑ Dudu batile bide. Laki bokoy amma miyuti kode Lidian ko. Lidian on jala beti Lidian. Dubartoonni miti koy nanjete. Ma inni jenna Lidian disi want kana nanjete. Dubbichi balladha. Balla ma. Baay'ee guddaadha. Irra olte irra obulte addasiin bahu nanjete warabba. Addam bahu kana laa Akamu benjede. Mucaa kana akkasiin namarraa Encung kurfam ni akan demi abdi waktu kau siti malah. Wallahi billahi tillahi abang berbadi punyana kabar tamale. Wahai orang mumma wahai kawasan enjur. Elgantana wahai orang mumma tim candi bar raga jira yote. Akan nama tu kot hawasa sitter kagen nate. Hawas ni si nam tu orang mumma siti bakarra. Inasa amne. Gocundan denya. Tapi orang galema kan berbadi tanam. Yang berbadi lagi mana biar galema. Oromummaadhaaf ganni itti duulli kan biraa bana bataadhaan akka oromummaadhaan mucaan kun hin miidhamne kana booddee irraa dubbachuu hin dandeenya akka nam tokko irraa naasofne iyyuu gochuu hin dandeenya. Dhageessee kalma tokkotti intala Oromooti kana booddee isa darbetti garuu ani dubbatti deebi'ee haasa'uu hin barbaadu gaafa sana dhageenyeerra gaafa sana oromummaan hin jiru jala rabbi dhugaa nu haa dubbisu dhageessanii. Oromummaa wayii hin jiru gaafa sana. Ani ndoon ganni na dhaggeeffadhu kaa. Ganni gaafa sana fooloo godhe amma irraa kaase malee. Ani dhugaa nutti himu kunoo sobaa jettudha. Gaafa sana fooloo godhe. Gaafa sana fooloo godhe amma wanaanaan deebifne. Gaafa sana fooloo godhe godhootila birattanaasaa amma irraa kaasee ka'an. Maaliif naan jedhe. Wallaahi na dhaga'i. Galchi salaam. Akkatti dubbichi dubbatame inumaayyuu. Salaam kamii abaaboo darbadu salaam. Abaaboo darbi salaam. Dhaggeeffadhu inumaayyuu akka dubbichitti dubbatame. Akka ijoolleen habashaan waliin wal lolan hanganni numti obboleettii keenya ta'uu amman baraa jira yoon jedhe na sobsiisa xiqqoo si bubbuleera garuu maa inni amma akka goonu ganni isa darbe dhiisi bakka dabaanis itti faradamu dhugaanis itti faradamu isa darbe dhiisi wanti darbe achitti dubbatatte utuu gaafa sana abdiinaa fidaa
kiyyaa naa fidaa nama tokko naa fidaa jettee yookiin immoo siifuu ilma kana naa fidaa jettee silaa xiqqoo dubbiin sii gaarii ture. Haa ta'u wanni ta'e ta'eera dogoggora atis dogoggora ni qabda. Jookariin jajjabeessaa turte. Si galee jookariin jajjabeessaa turte. Salaam lakkoofsa deebbarreessi. Jookar immoo anuu xababee lamaa wajjin qabadhee Oromoon kumni 115 dhufee maalumaan mucaa kanaa wajjin geema qabate mucaan kun naan jedhee guyyaan inni itti naciniine guyyaa sana. Sappoorti giiftarootiin xiqqoo dhufanii isa kanaadhaa gurbaan jedhanii wal dhawwanii deebi'an. Namni ati giiftii bushitti gootu sun nama ummata keenya akka sareetti ilaaluu fi dhageesse ani iyyuu geema beellamaa waliin qabadhee ummanni keenya abaaboo tokko mo'ata ture. Sababii ani isaa wajjin qabadhe nama danuu natti dallane. Kanaafuu ka darbee boleetti keenya. Jala deemuun macarashaan isaa kanuma barnoota warra kaanii. Jala deemuun xumurri isaa kanuma. Wallaahi jarri akka ririituu carqii eelerraa ittiin akkas xaraganii biddeen tolchatanii kaanii gaafanni xiqqoo si haphate gatamu. Jarri isa kuma kana gubaadhaan nama fayyadamanii nama gatan. Dhageessee inni darbeera amma waan ta'aa jiru waan sirratti deemaa jiru shirri wayii yoo jiraate xaxaa wayii yoo jiraate si wajjin jirra akka obboleettii keenyaatti. Amma sa'aatii kanatti kanaan achi waan kaleessa darbe akka inni ka'ee dubbatamu hangara kootiin ofiin eeyyamu abdii kanuma yaadni koo kunoo kiyyaan hin jiraate jirtu. Okay, anis waatti dabalee keetanii kiyyaa fi salaamii carraa kennaa. Ganni nagaa maami? Miyuutii irra jirta. Nagaama? Nuti obboloota keeti. Miseejii 4 moo 5 naa galaara. Okay, bakka dhaggeeffataara. Miseejii daarektii naa ergaaru. Bajookaraa timxubbiin jetteet leenca 4 kennite naan jedhanii. First of all, አንስትን ሙ ማነ ጋር ዋን በርባድ ፈርስት ኦፍ ኦል እሺ ችግር የለውም። ፈርስት ኦፍ ኦል ወረስ ድጅርተን ወረዳ ጌሰንሲ ገኒን ኦሮሞዳ ነማ ኦሮሞቲ ገሩ ወኒ ነምኒ ኩምኒ ተኮ ኩኑ በቹ ቀብ ገኒን ሱ በቹ ቀብዱ እኔ በማንነቴ ማንም ሰው እንዲመጣብኝ አልፈልግም። ፈርስት ኦፍ ኦል አን ኦሮሞዳ ኢልማ ኦሮሞ ለመባገዳቲ የኔን ማንነት የሚያንቋሽሽ ለምን ወርቅ አንጥፎ ወርቁ ላይ አያስኬደኝም አያስተኛኝም። ሜቢ አሁን የጠቀመኝ ሊመስለኝ ይችላል። ነገር ግን እኔን እየወጋኝ እኔን እንድረዳኝ ማንም ሰው እንዲረዳኝ አልፈልግም። ማንነቴን ያለፈው ማንነቴን እየነካ ነገር ግን እቺ እህታችን ሜቢ ሰው ስለሌላት የሆነ ሰው ሊረዳት ስላልቻለ የሆነ ሰው ሊደርስላት ስላልቻለ ይሆናል እሱ ጋር ሄደችው። ነገር ግን አሁን አስረግጠን ለእህታችን ገኒ መናገር የምንፈልገው ሌሎችም እንዲጨምሩላት የምንፈልገው ሜቢ እሱ የተናገረላት ነገር እሷን ሊያስደስታት ይችላል። ነገር ግን ሌት ተቀን ማንነቴን እየተናገረ የኔን ማንነት እየተናገረ የኔን ማንነት እያንቋሸሽ የነበረው ግለሰብ እኔን ሊረዳኝ አይችልም። ኦሮሞ ጋላ ነው፣ ከብት ጠባቂ ነው፣ ምን እያለኝ እየተናገረኝ የነበረ ሰው ለእሱ እንደዛ ማለቷ ስህተት እንደሆነ እዚህ ጋር እንድትገነዘብ እፈልጋለሁ። ከዛ ከኛ ከኦሮሞ ልጆች ከወንድሞቿ ምን እንደምትፈልግ እኛ እንድጠይቅ እንፈልጋለሁ። እድሉ ለሰላም ልስጣት። ሰላም አውሪና እንቀጥልበታለን። አብዲ ቆይ ጊዜ ተውኮ አብዲ ጊዜ ወኑ እንዱነረት ሙርታዬ አዱቱ ጀጠኒ አጄፈምቶ ኦክቲ መና ሂአ ሴንቱናን ጀጠኒ ነረት ጊዜ ዱለሰን ነምኒ ናየጀቴ ኦዱንዱ ኤሌን ራፈዱ namni tokko nabira ejjate tokko hinjiru kinoo salaam sittaayim eenyu si ejjate siifuun sittaayim siifuu takkittiidha arra dirasi gizee san isatu naa dubbate gaa seene maaliif micaa waa si gaafadhu na gaafadhu jookar akka oromoo jibbu akka oromoo arrabsu hin beektu ati hin beektu okay akka oromoon baay'ee jaallatanii miidiyaa beektu kanarrallee baay'ee onnoon jedhu hin beeku እሺ ati ሙባረክ ሙሰማ hin beektu miidiyaa kanarratti qoy mu hin beektu qoy mu hin beektu siifu no nan beeka mubaarak nan beeka እሺ asli hin beektu asli hin beektu nan beeka aslees nan beeka ijoollee keenya hundumaa anoo nan beektu anas nan beektaami makii beekta siifuu kana beekta kiyyaa kana beekta
Dhaqee ijoollee Oromoo namatti dhaqee gaafatte jira. Nagargaaraa jettee namatti gaafatte namiidhaa jiru jettee namatti itti siqte jira. No, nama sanis immoo ani gaafadhee na qarqaarin jennee jookaree anaanitti ookittiin dubbadhee na qarqaarin jennee. Ganni koo waa tokko sitti masittis wannichi mucaan Itoophiyaawidha. Na dhaggeeffadhu. Eenyu? Ganniin kunoo biratti raasaa raaban hamiin beekuun. Itoophiyaawidha. Itoophiyummaa irratti hin tajaajiltu. Malee aymiin hullaachinin Itoophiyaawwiin hin kennu. Dhaggeeffadhu. Gara sabaattiin deemtu jechuudha. Akka sabaattiin deemtu tasuma. Gaafa mana biibaa nam tokko maqaa Oromummaa wayii isinuu yaadanne nama biraa dhiisini. Ani laa yoo barbaadde dhaqeensii fidansiin jedhe yoo siin lakki haasaa mubaarak soba jette buuseensii fida. Dhageessanii wanni ta'ee darbeera siin jedhe maafan ta'ee darbeera siin jedhe betta amma namoonni jookarii kan jiran jiru. Dhaggeeffadhu ijoolleen keenya amma isa kana amma siin jedhaara. Ijoolleen keenya amma namoonni jookarii kan jiran jiru wal geessanii. Oisiifan. Please move. Oisiifan. Anamma kanaan dura eega dhageesse intalli Oromoo tuni laa dhageesse eega argite no eega argite ammoo namichi sun dubbate maan dubbatiniif. Saba kana. Anas naa kaffaltee muti ummanni kuni waa meeqa danda'a? Ummanni miskiinni lafa jiraataa jiru kun waa meeqa danda'a? Abdumti miskiinni kuni amma tun hin jirre miira keessa galee wayi arrabatti kalaa inni Oromummaa irratti isuma dhuguma Oromummaa irratti dirii wayii hin beeku abdiin. Namni akkanaa immoo namni abdii bareechee gati hin beeku ni jennaan akka inni waan akkanaatti galee dubbatti deebi'ee sodaadhaaf miti. Sodaadhaaf miti. Waan kaleessa dubbatamee taa'ee ummanni kumni meeqa? Mucaan kun ijoollee kutaa siin beetti. Akka Oromoo irraa dhalatte hin beetti. Intala Oromooti. Namichi kun waan inni jedhu hin beetti. Abdii Geetaachootii fi namoota adda addaa gidduu waan jiru yookiin beetti yookiin beettu. Amma jalqaba maal jetti kanniini Oromoon hammataadha. Namatti siqadheen jiraadha. Galatoomi dhugaadha. Abbaan barbaade wajjin jiraachuu eenyuunuu nama hin dha'u. Garuu antuutaa fi waa tokko sitti maal antuutaa fi ganni akkuma ati jette namoonni jibbanu achi keessa gatii jiranuuf eenyummaa kee yeroo mirkaneeffatan sitti duulus si balleessuus hin danda'u. Hin danda'anu siin hin jedhuan. Dhaggeeffadhu. Eenyummaa keetiin hin tuffatamne eenyummaa keetiin. Namoonni hedduun jira akkama maqaa waamaa jirtu warra maqaa oo jedhu fayyadamuu yookiin immoo waamuyyuu hin jaallannedha. Harki caalaan jira. Waa tokko sitti hima. አንቶታ ባሾት ወል ፉደ ሙባረክ አዳምጥ ምን መሰለክ አላለችም እንደዚህ አላለችም አትበል እኔ በቦታው ነበርኩኝ ሲጀመር ነበርን ሲፉ ነበረች ሁላችንም ነበርን ከዛ ቤት ነቅላ ስትወጣ ምን ብላ ነው የመጣችው ዘመዶቼ ይገዙኛል ብላ አይደል የወጣችው ለምን እውነት አንነጋገርም አልጠራችም ብለህ ለምን ትላለህ አንድ እሱ በሁለተኛ ነገር አንዴ አዳምጠኝ አብዲሻ አካይ ገለተቲ ጡምራዱ ጎደና ካይ ጋራ ለመተኩ ካዶቲ ጡምራዱ ጫሉ ባይደራ ሙባረክ አንተ አዳምጥ እኔ ያው ነው ልጅቷ ጆከር ጋር ሄደችበት ጆከር መጣ እንጂ እሷ አልሄደችም ብቻዋን ቤቷን ከፍታ ብቻዋን ነበረች ይሄው ሲፉ አለች ቢሉ አለች እኔ ያለው ሲጄ የምትባል ልጅ አለች ሌላ ሰው አንድ ሰው አልነበረም ቤቷን ከፍታ እቺ ልጅ የዛኔ ራሷን ሁሉ ታጥፋ ነበር ገነት ቤቷን ከከፈተች ኮሜንቷ እንኳን እሷን አይደለም እኔ እንኳን በውስጥ የሚሰርጉኝ ስድብ እንዳይመስልክ የምሰደበው ስድብ ተመልሰው ደግሞ ቪዲዮ ሰሩ አይደል እነኚህ ልጆች ሊሰርቧት ቪዲዮ ሰርተዋል እሷን ለመሰደብ ማለት ነው ቪዲዮ ሰርታለች ቪዲዮ ሰርታ ገነት ሰርባታለች ገነት ጥቁሯ ዱባይ ያለችው ልጅ ኦሮሞን ጠንቋይን ቀብድ ኤሳቲ ዱፍቴ ዶክተራን ቀብድ ይሄ ራሱ አንድ ነገር የራሷ ብሔሮች እንኳን እንደዚህ ያሏት ነው ብለው የሚያሸማቀቋት ልጅቷም ማለት ነው አሁን የባለፈው ነገር አልፏል እሷ በዛን ሰዓት እሷ ጋር ስለቆመ ነው የተናገረችው አይደል እንደዚህ ያደረገችው አንበሳው ምናምን አሁን ግን ለሚቀጥለው ነገር ቢሎን አስገባት ቢሎ በደንብ ታብራራልካለች አንድ ቁጥር የምንጽፈው ማለት ነው ቢሎ እና
ያለውን ነገር አሁን ባለፈ ነገር መወቃቀስም ጥሩ አይደለም። አሁን ግን ለሚቀጥለው ራሷ ገነት ማንም እዚህ ጋር እንዲነካት እኔ ራሴን ሰጣለሁ እንጂ አሳልፌ አልሰጣትም። እሷን የፈለገው ገነት ብታጠፋ እኔ አሳልፌ አልሰጣትም። በዚህ ነው እኔ ስድብ እንትን የሚለኝ። ፎቶዬን እየለጠፉ ነው የሚሰርጉኝ እዚህ ጋር። ቢሎ በደንብ ታውራ ከሷ በጣም ማብራራት ስለምትችል እኔ እዚህ ሚዲያ ብዙ ማውራት አልችልም። ሄዱላ ሰው እንደሆነ ሲራት ቶሌ አየ ወረዳ ገፈታተኑ ጨራ ቢሎ ዳቱን ከነኒ ኪያ ጀበል ፎሎ ጎዳ ቲክቶክ ይሳከና ሁላችሁም ትደበለማ ኪያ መለቶ ይደው መቃሳ ፉል ረጅሩቱ ቀበ ትደበለማ ሲፋን ዋንጀቱ ቀብዳ ገረ ማርቆስ በጋና ጋንፍተ መንግስቲ ኪየ በጋና ጋን ወደ ከም ጅርታ ነጋን ስለ በታው እሷንም አስገባት ድንብላል አኒ አብዲ ni agenda ji council embeku garo asitti dhimma gurbatti joker jettan kaafnaan akka malee miira keessa seene malee seene umbar wanticha embeku garo namni miidiyaa kanarraati dhugaatti guyyaa tokko illee taatu joker bira dhaabbate taanaan diina oromooti kana beeki takka jedhe lama fallee jala Marcos koy dubbi ubadhu taase qazzedhiti muyti godhadhuti dhaggeeffadhu murtii macarrasha wajjin murteessina waa'ee jookar isa bakka jookar macarrashaadha malee jalqaba waan keessi dabarre beenna saala waan sita saala akkasitti simmeeti ol gallee miira keenya ibsanna taana wanni dhufneef kaayyoo malee taa'e jechuudha dhaggeeffadhu anama waan jiru beeku ana waan jiru beeku dhimma jookar irraa isaa jira sitti nama dhaggeeffadhu jookar jechuun miidiyaa kanarratti nama argaa keenya hin jaallanne Oromoo dhiisi bakka Oromoon jirutti iyyuu nama utuu danda'ame Oromoo kana boombiitti dhugaasee fixuu namtichi dhugaan sin jira dhimma jookar jechuudha jookar waan nu godhaa ture nutu beeka bara akkatti ol qabaa ture nutu beeka ati hin beektu warri jookar bira amma dhimma guyyaama tokko namni jookar bira dhaabbate jaalatu jibbitu diina Oromooti darbee immoo as jalaa koomentii dubbisi kaleessa Yuusiif waadha shanee biratti diina bira gortee qabsiisaa turteef hin jedhaa jiru hin beeku waansa koomentii nama laali baay'inaan. ijoolleen teenya oonatti kaatume isatu na bira ejjete anas okay diina oote maal gochaa na bira ejjete ammas maal gochaa na bira ejjete isineessa deemtanii Marcos kamira keessa dhaggeeffadhu shi okay dhaggeeffadha Marcos kiyo ቢሎ first of all መጀመሪያም ቢሎ ነበረች እዚህ ነገር ላይ ታውራ ቢሎ Okay, Bilo ተዘጋጅ ድሉን ሰጥሻለሁ ወይ maaltu akka jiru beekta ani amma asitti naasufnu kana ishoo baga amaara bira dhaqxee baga jara nu nyaatu bira dhaqxee harka rukutaaf hin jiru garuu intalli kun jalqaba kan irratti ka'eef amma ishiin hin beektu Itoophiyaawidha warreettan kun kiyyaa jasmii haa dhufuti haa dubbatu isatu yaamee micayyoo kana diinaaf kennee biraa hafe taayimii sanitti immoo kiyyaan hin turre tsoomirra ture sa'aatitti duula sanitti kiyyaan sirritti beeka keezii kana oromummaa ishee gambeekne yaa oromummaa ishee gambeekne akkamitti dhaqxee gaafa akkasitti isaan oromoo gadi ziggodhasan fiddee dhiifama gaafachiiste okay ishi gaafsana mubaarak achi ture miti maa seenee jecha tokko micoo kanarraa hin dubbatin xonqaa isaa taatu maali isaa taatu intala keenya miti yoo ishiin balleechite nutuutti murteessa malee jara miti namni tokko waa ishii anamma saalisitti yoo danda'ame asii achi geessuu malee achi as fuudhee bahuu hin danda'u tokko fa'a natti dhimannee inni na waa gatii ishee inni amma jookar kanaan galle malee gatii inni ቆይ አብዲ ጊዜ ተኮ ገቲ ኢኒ አቢባዳ ወሊን ጃለኔፊፍ ዲቤሩ ኩታፊ ቱሬ ኢኒ ሁንደ ኬኛ ፉንጋላ ኢኒ ኦሮሞ ያዴሚቲ ጥላት ኦሮሞ አከተ ሂምበ ገሩ ገኒ ደፍን ገሌፊ ዱጉመና ዱበቴ ደግቴ ሰፖርት ጎት ኢኒ ጥፋቲ ሺጣን እንካዱ ጥፋቲ ሺ ገሩ ኦሶቲ ሉቡ እንጅሩ አመ ሉቡን ረቲ ጉት ረቲ ሙርታው ከነ ማፍ ጨልስታ ማልዲፍ ዝምተኒ በዲሺ ወጂ አፍረት ኦበለቺ ተቲ ሙርቴሳ ብራ ሀፋዳ አንጀ Okay, koi ga amma asirratti hundi keessan dhaggeeffadhaa namni kuma tokko dhibba lama jirtu sirriitti cabsanii dubbanna an obboleessa keessan na beektu tiiktookiin tun dhufinan an nafxanyaatti likkii himaa ture nafxanyaan jaalladhu kaleessas arras boriftaanis diina keenya nafxanyaan garuu ijoollee oromoo dogoggoraan gara goran dhabanii nafxanyaa bira dhaqan immoo akkamii yaada isaanii dhaggeeffanna maal miidhamaniiti maal ta'a ማዳመጥ መቻል አለብን። እኙማ ኦፊ ጅበኔ አችቲ ገለን ይሞ እኙማ ኦፊ
baqatanii achi deeman immoo maaltu isaaniin kana dubbisa kan jedhu asoo dhaggeeffanneet deebiitti kennina. Obboleettii keenya biloo jalqabarraa hanga dhumaatti nutti miti yaadatti kennina. Tokko irraa nambisin tokkotti hin dabalin. Maarqos illeen akka himuuf akka dhaggeeffatee yaadatti kennuuf Mubaarak illee hundumti keenya illee warri jala ta'an illee akka yaadatti kennaniif an Mubaarak musammaatti illee nan hima. Eenyu maqaan ishee jaldeessa fakkaattu Habiibaa. Ishee jalallee hin dhaqinii boriftaan sitti garagalteedhaan hin jira. An nama nafxanyaa jala dhaqu በጣም ነው የምጠላው አልወድም በጣም ነው የሚያስጠሉኝ ሶ ቢሎ ስሬት ኑቲሚ ዋን ጅሩ dhaggeeffannee yaada keenyatti kennanna kun obboleettii keenya waan gochuuf qabnu ingone nuti ሚውቲ godhannee dhaggeeffannaa kiyyaa follow godhaa warri follow godhin በስነ ስርዓት እንዳወራ ኦኬ አፋን አማርኛ ፈዳን ዱበዳ ኦኬ ይቻላል ኦኬ መጀመሪያ ችግሩ ኦኬ ይቻላል ኦኬ ይሰማል ድምጽ አይደል አዎ ሚውት አድርገናል አውሪ ቀጥል ዱበድ ያ ሚውት ይጎኔ ዋንቴፍ ዱበድ ምን እንደሆነ ታውቃለህ ቪው ያስፈልጋል ቪው ደግሞ ያው ግዴታ ነው ቪው ሱሱ የምትባለው ልጅ ሀቢባ ቤት ገብታ የተጣሉት ሄለን የምትባል ማን ነው ስሟ አሁን እዚህ የነበረችው ሪች ነው ምናምን የምትባለው ልጅና ሱሱ ናቸው የተጣሉት ከዛ በኋላ ግን ሁሉ ነገሩ ገነት ላይ ጠንቋይ ተብሎ ከሚቻለው በላይ ከቪው ማለት ነው ጆከር ፐርሰናል የህዝብ ጠላት ነው እኔና ገኒ ብሎክ አድርጊያታለሁ አሁን ገኒ እሷን ቦልካኛለች እኔም ቦልኪያታለሁ በዛን ሰዓት ግን እኔ ነበርኩ አብሬያት የነበርኩ ጆከር ማለት የኦሮሞ ጠላት ነው የፈለገ ነገር ቢያደርግ እሱን ሰፖርት ማድረግ ልጅ አይደለም እኔ የፈለገ ነገር ቢመጣ ማለት ህዝባችንን ሀጬን የተሳደበ ያዋረደ እስካሁን ድረስ ህዝባችንን የሚያዋርድ ባለጌ ነው በዛን ሰዓት ግን ቪው ስላልነበራት ከጎኗ ሆኖላታል ግን ይሄን ያክል አይደለም እኛ ረመዳን ላይ ስራ ሆነን እኔ ሰላም ምናምን ሆነን ነበር ከጎኗ የነበር ነው ማለት ነው ለረጅም ጊዜ አንድ ቀን የተናገረላት ባይዘው ጆከር ማለት ነው አንድ ቀን የተናገረላት በዛ የተነሳ ግን እሱን አላስነካም ብላ ዘራፍ አካኪ ምናምን እያለች ነው አሁን ላይ ማለት ነው ግን የደረሰባት ነገር የኦሮሞ ልጆች በዛን ሰዓት አልሰሟትም አልቆሙላትም አዎ በጣም ካቅሟ በላይ ነበር ሲሰድባት የነበረው ስትዋረድ የነበረው በጣም በመታሳዝን ሁኔታ ከኛ ጋር ራሱ ማለት ነው እኔ ምንም አርጋልኝ አይደለም እንድታረግልኝም አልፈልግም በማንነቷ ስለተጠቃችና ያ ነገር ስለደረሰባት ነው ጆከር ደግሞ ማለት ፍየሌ እኔ ከሰው አልቆጥሮም መቼም ቢሆን ማለት ነው እና በዛን ሰዓት አልቆማችሁም ቪው ያላችሁ ግን እንዴት አሁን ዛሬ እንዴት እንዳወቃችሁ አላውቅም ሙባረክ እዛ እንትና ቤት ትገባላ ሀቢባ ቤት አይደለ እንዴት አልሰማሁም በጣም ረጅም ጊዜ ጠንቋይ እያለች እየሰደበቻት በጣም ያላረገችውን ራሱ ሰው ገላለች ብለው ሁላ ነበር ቪዲዮ ሲሰራባት የነበረው ማለት ነው በጣም ብዙ ችግር ሲያደርጉ ነበር በዛን ሰዓት አልታወቀችም እንዴት አሁን ግን እንዴት ታወቀች ጊፍተር ስለሆነች ነው እኔ ለሙባረክ ብዬ ሙባረክ ያጀቻ ኦጋል ሰዴናራ ዜዶጂን አንተ ጋላ አንተ ስትለው እንኳን ማልጎቻ ከነጀታን ጄቲ ትብልብለ ዜድቲ ሙባረክ አረብሲ ማለ ኦሮሞ ከነረብሲ ነጀ ኦጋ ሰዴናራ እንችምኮ ይወልሽ ጥሩ ነገር ነው ያደረግሽው እውነትሽን በሄድሽበት መንገድ በእጅሽ ሄደሽ ማለት ነው ማለት በጊፍተርም ይሁን በምንም ዛሬ ላይ ጫጫታ አግኝተሻል ኦኬ ወሰጁ ግን ህዝብሽን ማክበር ነበረብሽ ዛሬ እንትን የምትልሽ ዜድ ራሱ ዋና ስታጋግል የነበረሽ ልጅ ናት አይደለ ዜድ ብቻሽን ስታጋግልሽ ነበረ በዛን ሰዓትም ራሱ ማለት ነው ግን ምንድነው ብቻዬም ቢሆንም ለማንነቴ ነው እስካሁን 3 አመት በሙሉ እዚህ ቤሩት ላይ ስታገል የነበረው ለምን ብቻዬን ሌላው ቂጥ እያስወጋኝ ሌላው አብሮ ቁጭ ብሎ ጌም እየተጫወቱ ሌላው እየተሳሳቁ እኔ ለምን በግሩፕ ለምን ይነሱብኝ ለምን ማሊ ሳንጎደ ዳፉማ ኦኙማ ክያፊ ሚቲ ከነትካን eenyummaa kiyyaafi kophaa kiyyan taaggalee beeruut keessa ጊዜ ክኖ ማንገላዴሽ ይደማም እና ገኒ ትጨርስና ሀሳብሽን ትጨርሽ ብሎ ትጨርስ በዛን ሰዓት ያለልኛ ተጠገቧ ፌመስ ይሆን ታብታብ አድርጉ እስቲ እሺ ቀጥይ ቪው የለም ነበር ማለት በጣም ከሚገርም ነገር አብዲ ይከብድ ነበር እንኳን ለሱ አይደለም ለኛም ራሱ በጣም ነበር የሚከብደን በጣም ነው የምንሰደበው እኛን ራሱ ጠንቋዮች እየተባልን ቪው ስለየለንም በዛን ሰዓት ጆከር መጣ ቪው እንዲኖር ተደረገ ማለት ነው ቪው መጣ መጀመሪያ ቀን አንድ ቀን መጣ ያንን አስረዳሁት ማለት ነው ከዛ በኋላ ግን ያደረገችው ነገር አልተቀበልኩትም እኔ አልቀበለውም መቼም ማለት ነው መጥቶ ሊያወራ ይችላል የተወሰነ አውርቶላታል ግን የኛ ልጆች ፌመስ ይሆናችሁ
አልነበራችሁም ካጠገቧ። በጣም ከባድ ነበር። ሚዲያ ላይ ሰው ሳትገሉላ እስከ ገለሻል እያሉ ሁሉ በጣም ብዙ ተጽዕኖ ደርሶባታል። በዛ መሰክርላታለሁ ማለት ነው። ያው በጆከር ጉዳይ ጆከር ዲነኪያ አሁንም ወደፊትም ፍየሌ መቼም አልፈታት እና ይሄንን ነው የምለው እኔ። አይመለከተኝም ስለ ራሴ አንዴ ቆይ አንዴ። በመጀመሪያ ደረጃ ቢሎ እየሰማሽ ነው? ይቅርታ አንድ ጊዜ አቢ አንድ ደቂቃ ብቻ። ይኸውልሽ በዚህ መልክ ከሄድሽ እኮ አንቺ እኔን አልቀጠርሽኝም እኮ በዛን ሰዓት በማንነትሽ ተነካሽ ብዬ ስቆም አይመለከትኝ እንዲመለከትሽም አልፈልግም። ሲጀመር አንድ ቀን ተናገረልኝ ብለሽ ሄደሽ እኮ ዶላርሽን ስታዘንቢ የምትይው አንቺ ነሽ። አሁንም በደንብ እኔ ቆንጆ በአማርኛ ያወራሽ ነው በኦሮምኛ ወሪ ወይ ደግሞ ጀረኑቲን ኮፈልቺሲ ነምስ አራራረት ወልት ነው አንዴ ማለት ነው። ይሄ ጆከር የሚባለው ዘበርስቶፎል ጆከር የሚባለው ተላላኪ ማለት ነው። ይሄ አሽከር እዚህ ሀገር ውስጥ ነው ያለው። ሙቤ ዋታ ካንጀራ ሙቤ እዚህ ሀገር ውስጥ ነው ያለው። ኢንሻአላህ እንገናኛለን። ጆከር ደቂቃ ክትናክን ኢላሊ አብዲ ጋፋ ሙጫኒ አርሲ ቶኮ ወራነሚ ጋፋ ሙጫኒ አርሲ ቶኮ ወራነሚ አጀንዳን ቶኮ ከመሌ ዴማ ቱሬ namni suuraa keenya amma Ameerikaatti barbaachisee suuraa keenya warra Abashaa looyeriitti kennee nu barbaachisaa ture tokkoffaan Jookeriidha. Wanna Oromoo fakkaatu keessaa nama tokko yoo xinnaate balleessuu qabna jedhanii namoonni duratti duulaa turan. Ilaali ani anama dhiifama naa godhe yoo Oromoo taatee ijoollee Oromoo asirraan beektu jechuun this is bullshit. Waan akkasii ol goomsuu hin dandeenye. Kunoo ijoolleen asirraa miskiinota gargaaraa turan akka Asilii Mubaarak ijoollee feemesota hedduutu jiru. Erga balleessanii kaatanii booddee dhuftanii execution waan aasan kana hiddusan. Marcos ye. Nam fita ko. La Marcos gara ke fatu bolesa Marcos injalladha. Imbetta. Wan sitti man. Isi wante ejira Marcos wan single. Ya. Salam pande. Marcos wan single ejira. La Marcos ana sinjere. Marcos ana sinjere. Haddu mana dage. Wan tokko jira. Dage fadda undi kesani. Ilmi namaan balleessine hin jiru. Dubartiin isaati ishee kiyyuu gosin kenne. Dubartiin isaati na dhaggeeffadha. Dhiirtinuu namni meeqayyuun balleessa. Amma anattuu dhaadataarti gurbattiin. Dhageesse yeroo akkanaa immoo maalan godha. Keessaan allikki isiitti maa isiitti. Isiin anarrabsa. Yoon barbaade. Garuu immoo gadi baasee dabarsee hin kennu. Amma waan isin naa barreessite gurbattiin jechuudha. Dhugumaan mucaan kun doorsifamaa jirti abbi amman argee ka'e. Dhageessanii amma wanti godhamu maa inni haasaa jijjiiraa sin waan isin hin jedhe kan qaba. Mucaa kana inni darbe miti. Inni darbeera. Iddeen geeffamtu jiru dhaqe itti galii jechuun hin danda'amu. Dhaqe akkana godhi jechuun hin danda'amu. Obboleettii keenya isa darbe dhiibnee isa ammaa immoo akka miidiyaatti hojiin dhaabannee namni akka terrorisme akka narrabsine akka mataa gadi hin qabne eenyummaa isiitiin wallaahi bira dhaabachuun dirqama jechuudha. Dhageesse warra jala deemtanii soba maaloodha jettanu anatu dhageessanii anatu beeka. Inni darbe dhageeffadhala. Inni darbe akka ta'uunis akka hin taaneenis dubartiira yoo waa ilaalamee jedhe amma Maarqosii yoo ta'e Maarqositu ana ta'e na biran ga'u foolon irraa qabatee bilook na godha. Maaliif dhiira haga ta'e na beeka. Ani Maarqos maal keessa akka darbine kiyyaa jabal argeera. Waa dhugaan walitti himnala. Abdii Geetaachos እንደውም warruma gaafasii wal argeeyyu. Balaa anarraa ka'een isin galee balaa ijoollee wal waraanteen ijoollee keenya bira dhaabadhee jennaan kanumti ijoollee kana ergee waraanse isa naan jedhamee dula narratti deemaa ture kiyyaa qaqqabee abdii qaqqabee Maarqosiin qaqqabee hunda keessan qaqqabe. Amma akka goonu eenyuun gammachiisuu fi isiidhaan taggaana. Wanni bade badeera. Beektu miti wanni bade badeera. Ammoo warri duula mucaa kanatti gaggeessaa jiru eenyuuf eenyunni duula kana irraa qolachuun dandeenyu isa amma ishisa gaafa sanaa dubbatame miti murtaa'e abbaa murtaa'etti murtaa'eeraa jenne dubbatti deebi'amee isa gaafa sanaa ilaallaa kottaa jechuun dandeenyu nuun dhufannu inumaayyuu ammoo duulli akka haaraatti nama ajjeefte nama akkana goote nama maal goote jennee obboleettii keenya dabarsinee kennuu qabna jettanii Latima. Asatti dubbanna kiyyaa yaada kennime.
Nankenna kiyyaadhaatuun hin kennini. Kiyya sina cuucaara. Ishi daqiiqaa tokko dubbadhuuti nan dubbadha kiyyoo ko. Foloo godhaa kiyyaachumaan manni isaa 100,000 galuuf jira. Okay, thank you galatoma sin dhaggeeffachaa turre. An jalqaba isaa dubbichumti maal akka ta'e naan galle ture ximmee dheetuma taa'eetuun dhaggeeffadhu boodarra naa galaa dhufe. Akka nu badheetti maamanaa lagaa dheetti jedhamti yaadni kan keessa maafa lagaa deemtee gargaarsa gaafatte jedhamti. Akkasii qofas miti dubbadhati waan beekturraa. Akka nu badheetti akkasinatti fakkaata maafa lagaa bira dheettee maafa lagaa sappoort goote waan akkasinatti fakkaata laa. Maaf jara bira deemtee maa utuu ijoolleen keenya jiranu namni waan jirudha. Tokkoffaa irratti haalli nuti ammatti jirru haala mucaa kana ittuutti jabeessanii doomsuutti jiru. Mucaan kun intala Oromoo yoo taate nama keenya yoo taate al tokko namni tokko utuun beekin waa balleessuu danda'a beekeeti waa balleessuu danda'a. Sanammoo fakkeenyaaf warra fuuldura jirtanu al tokko numtinuu yeroo baay'ee kan waa balleessina bar. Garuu beekuu keessa balleessuu dandeessaa wallaaluma keessa balleessuu dandeessa. Maaliif yeroon akkasiniin jedhu tarii mucaan kun saatii sanatti nama siidhaaf sagalee ta'uu barbaaddi nama isii cina dhaabbatu barbaaddi ta'a. Tarii immoo fakkeenyaaf ijoollee Oromoos gargaarsa gaafattee yeroo sanatti argachuu dhabuu dandeessi. Sinii galee dhiirri tokko maaliif dhiira jedhame? Zimbiloo miti dhiira jechuun sii galee nuti hamma ta'e ijoollee durbaarra jabina qabna. Shamarranina cimina qabna sii galee gaafa jarri dogoggora jira kana isiin diina isiin nafxanyaadha isiin amaara jechuu dhiisne tarii meebina akkaan jookariin beekutti isiin jookariin hin beektu ta'a. Akka Mubaarak jookariin beekutti akka Maarqos jookariin beekutti akka Abdii Geetaachoo jookariin beekutti mucaan kun isan beetu ta'uu danda'a. Kanaafuu jennaan yoo dhufne mucaa kanatti duullee jenne mucaa kana ittuu dabarsine mana lagaatti erguudha. Akka jarri meeshaa godhatanii itti fayyadaman gochuudha. Si galee yoo isin immoo waan kana hin beektu ta'e gorsanii isa jechuun nama akkanaati warra jibbiinsa Oromoodhaaf qabudha warra akkasiiti. Tarii namni ta'e wayi immoo gargaarsa nama gaafatteennaan al tokko amma fakkeenyaaf namni tokko gaafa rakkate wanti ta'e dhaqee hudhasa ga'e jedhe an abdii biraa yoon gargaarsa dhabee jedhe yoo abdiin teeksitiinaa deebisuu dhiise yoo abdiin naa waliin dhaabbachuu dhiise osoon hin jaallatin yaa onni sunis nama afaan biyya kootii dubbatu waan ta'eef gargaarsa sarraa yoon argadhe isaa waliin deemuu hin danda'a jechuudha. Kanaaf jennaan osoo bifa kanaan ilaallee mucaan kun obboleettii keenya intala durbaatii waan jiru si galee jarri nama akkanaati jarri nutti fayyadamuu fi maqaa keetiin fayyadamuu fi siif tolee miti boruutu siin Oromoo cabsuudha jedheeti jennee osoo gorsine obboleettii keenya deeffanne sirrii ta'e natti mul'ataan. Maaliif jookar nama ilaalcha mataa isaa miidiyaa kanarratti deemsifatudha. Qaama siyaasaati jedhee ilaalu nama akka jookarii maafiyaa miidiyaa kanarratti yoo barbaade shamarraa arrabsuudhaan yoo barbaade qaama sarqaa namichisiis Maarqos baay'een dubbatu. Hin dubbata. Ittuma diabala jechuu barbaade qixxaa tokkotti sirreessa. Dhiifama guddaa ilaala achitti naa qabadha. Daraa nama biraaf hin kennin. Jookeriin tarii hin beektu ta'a jette sana sirreessi. Namni dachee kanarra miila qabu Oromoo ta'e, Amaara ta'e, Tigiree ta'e, Walaayittaa ta'e jooker wallaale jira jettanii biran darbina. Please. Hin beektu ta'uu akka nuti beeknutti siin jedhe bar Maarqos. Fakkeenyaaf akka aniifati beeknutti akka aniifati isa beeknutti fakkeenyaaf aniifati sirriitti isa beeknu. Anaan koo biyya kana keessaa nagalchuudhaaf waan jedhu godhaa turan nan beeka bar. Halkan tokkotti poolisii meeqannatti bilbilaa ture bar sababa Mubaarikiin. Si galee garuu badii tokko waan irraan argineef uumamaa tokko na gochuu hin dandeenya jarri. Si galee ramiti jara jechuun warri kun si galee warra waliinuu jechuun warruma kaleessa isa dhoskee biyya kana keessa isa jiraachisaa tureen viidiyoo walii qabanii maallaqa walirkaa nyaatamu jechuun bakka qaama siyaasaa godhee jara ilaaluun. Maaliif warra maafiyaa miidiyaa kanarratti dhala ilma namaa hundaaf diina ta'ee waan isa fayyadu wanti isa fayyadu keessa jiraannaan wanti isaaf kiisii isaa guutu keessa jiraannaan gochuudhaa dubbatti hin deebinedha jara kana jechuun. Obboleettiin keenya kun immoo tarii balleessuu dandeessi. Tarii utuun beekin balleessite ta'a. Yoo deeffanne yoo gorfanne waan rakkoo qaba. Nama meeqati sii duukaa baduuf deema. Sini galee akkasitti yaadaan. Maaliif mucaan kun
wanti siin yeroonii isan beektu siin jedhu akka ati sirriitti isa beektutti keessa isaa yaadanni Oromoodhaaf qabu. Namni hundi miidiyaa irra oolu bar Maarqos. Namni hundi waa'ee miidiyaa hin beeku bar Maarqos. Namni hundi waa'ee namaa hin beeku bar miidiyaa fayyadamu malee sirriitti keessa namaa galee hin beeku sii galee. Akkasii gorsaatii nu deebisa. Maaliif ishee dubbas nama danuu jira waan ta'eef. Kiyya laamee afaan kee dammaan qabee jedhee yamaddiin kee. Dhaga'i mucaan kun isiirraa dubbachuudhaaf dhaggeeffadhaa. Uummata keenya yaada gar tokkotti deebisuudhaaf abdii dhiifamaa wajjin mucaan kun kan deeme isiidha miti dhaggeeffadhaa gaaffiidha kun. Kan deeme isiidha. Namni sii keessa yoo jiraate kiyyaa yoo ta'e ana yoo ta'e Marqos yoo ta'e as keessaa qois salaam yaada fixannaa nu jala naa seenaa gaa dhiifamaa wajjin. Kan dhaqe isiidha miti isiidha. Hayyee itti fakkaatee dhugaa konnaa baa jettee intaa jettee dhaqxeetti. Kan dhufe eenyunni nama tarkisee fide isiidhumatu obbolaa koo fira koo foon koo jettee dhuftee miti. Deebii jennee saalfachiifnare hin saalfachiifnu. Maal goonare mucaan kun dhiifama gaafattee ummata warraa jiru. Dhiifama achi dhaquu kootiif jettee dhiifama gaafattee ummata kan garaa qulqulluu ittiin galaan gara kootiin. Yoo isin dhiifama ummata koo jette waan kana irraa dubbachuu ajandaa an qabe waan ibiddi qabe abdi sirraa yoo fuudhee jechuudha. Bakka hundatti ibiddan qabsiisa. Garuu ummata dhiifama gaafattu. Maaliif Oromoo jechuun akka maqaa kana fudhannee olii gadi hundi keenya iyyuu fiigaa jirru kanaa miti. Oromoo jechuufuu arrabatti irraa citaa ture, harkatti irraa citaa ture, miilatti irraa citaa ture, mormatti irraa citaa ture. Haadholiin miskiinni kaleessa. Hadda asirra taa'ee hundinuu an Oromoodha jedhee qofa dhahata. Kaleessa waan ture. Oromummaa himachuun dhoksaa taanaan warri komeedii Oromoo warri Oromummaadhaan jiraataa turan maqaa jijjiirratanii Admaasuu, Biraanuu, Tasfaayee, Girmaayee ta'anii komeedii afaan jaraa hojjetaa turan. Sanumarraa fakkeenya fudhaa. Si galee haga Xilaa'uun Gassaseetiin bo'achuudha. Maqaa jijjiirratanii jiraataa turan. Hadda garooti kiyyaa Jabal bakka barbaade dhaqee qoma isaa dhahatee dubbataa jira. Kiyyaa hadda qoma dhaatuuf namni karaa bane warra kaleessa morma dhabe, warra kaleessa harka dhabe. Kanaafuu ummata Oromootiin nama ajjiru dhiifama jettee mucaan kun dhimma siitti gallee nam tokko Oromummaa siitiin akka ittiin duulle bira dhaabachuun dirqama keenya. An fixadhe kanan jedhaan kee yaadni koo kana asirraa eegalu. Asirraa eegalu. Waa akkas laa maaliif warra sitti mubataaro komeentiidhaan argaan jira gattite. Mubaarak dhiifama malee. Dhiifama jedhi ganni. Ummata keetiin dhiifama jedhi laale sitti naaggeeffadhaa gizee tokko. Gizee tokko naaggeeffadhaa. No gizee tokko naaggeeffadhaa. Laal gizee cillima san Oromoo akkan ta'e numa beektaa miti gizee samaa naannee jenne atu. Arra maaliifin dhiifama gaafadhaa? Maal gochaa dhiifama gaafadha? Maal naa gootan gizee san? Gizee natti duulanii naa jechisiisu taasisan eessa deemtan? An sitti beekee man. Maal balleessatti kan dhiifama gaafadhu Oromoo uummata Oromoo. Uummata kee dhiifama gaafachuu rakkoo qabu ganni. Ganni uummata keetiin dhiifama uummata koo jechuun rakkoo qabu. Ani macca abbaa kiyya laal Oromoo macca. Dhiifama gaa yoo balleessi an gaa uummata koo uummata Oromoo nuusitti balleessi dhiifama akkasatti fakkaate dhiifama guddaa. Ganni taaragaagi ganni. Mobee koo dhaggeeffadha. Siifoo dhaggeeffadha. Nan dubbadha amma manni nutu banatee mana kabajaati nama guddaa nuti soddaatas keessa jira Maarqos jechuudha. Ala dubbannu akka nama gurguddaatti dubbanna. Obboleettii keenya tasgabbaa'ii. Jalqaba irratti nuti rakkoo sirra gahe cunqurfamuu kee an first of all sin beeku. Obboleessi kee abdiin obboleettii keenya siifantuu akkan dhimma kee kana sirriitti si ilaaluuf akka obboleessaatti akka nama Oromoo tokkootti si ilaaluuf natti himteennaan gara kana dhufne ati garuu na beekuu dandeessaa natti ni manne isin yeroo rakkadhu na biraan turre nu komatti baga nu komatte sirrii nu komatti garuu ijoollee Oromoo keessaa nama itti matteennaan si dide jira gaaffii kanaa deebista booda amma miti walitti qabdee jechuudha sittan dabarsa Maarqos tuun dubbatin na ijoollee Oromoo keessaa namni dhaqxee miidhama kee kana itti mattee jennaan dhufee
si gargaaruu dide sirraa dubbachuu dide makataa liyoonish yaalchaaloo Oromoo lijaalle way እኔም ልሁን ሙባረክም ኪዩም ጀረካ አስሊ ሳታኒ ናማቲቲ መጣን ሲደጀራ ሁለተኛ እነ ጆከር አንቺ ኦሮሞ ነሽ አቲ ነመቶክ ኦሮሞ ነው ጋሩ ኦሮሞ ሚሊዮን ቶርባ ተባ ኦልሚት አቲ ዱበርቲ ዳላቀባቹ ደንዴሳ ዳቡ ደንዴሳ ጋሩ ቦር ዳላቀ ጎዳቴት ዮካን መስቆ ዳቴት ጉዲ ፈታ አካ ኦሮሞት ጎታ አካ አጫሉ እንዴሳ ሸዋራ ሜት ኤርጋ ጀብዱ ኢጆሌ ሸዋ ጆሌ ቱለማ ታቴ dhiira tuulamni biqilchite ittante dhiira oromoof jecha wareegame kan hacaaluu arrabsaa ture jookar isa bira dhaquun kee dogoggora akka ta'e kanatti fudhatteeti kanatti dhiifama gaafattu tokko an obboleessa keessatti maa jira kan yoo jookar sister sorry yoo sin taane annan isa dubbii kana inni nama haadha keef abbaa kee lafatti arrabsaa ture isa bira deemuun kee dogoggora akka ta'e yooti ofitti fudhatte an obboleessi kee si faana ndo'a mubaarak si faana ndo'a maarqoo eessayyuu hin deemu an hiriyaa kooti eessayyuu garuu jarri ganni koo si caala beekuu dhiisuu hin danda'a dubbii kanatti jarri irraa rabbi waa tokko sin fayyadan isaan bofa baay'ise tarii yerooti rakkattutti yerooti cabdetti yerooti nama hin qabnetti nama sii ta'anii ta'uu danda'a garuu amantus amanuu baattus isaan diina keeti. Namni hacaaluu arrabsu, namni hacaaluu jibbu, namni du'aa hacaaluutti qoose, namni du'aa hacaaluutti sirba mana ta'e iskistaa rukute dhugaa rabbi siif hin oogne. Maaliif si bira dhufe beektaa gannii koo? Meebii dubbiin koo kun amma si dabbaruu danda'a. Tokkoffaa viyuu mana sana bal'ifateeti jookar koo Oromoon ayxalaam የሚባለውን ወሬ ለመውሰድ ነው አንቺ ጋር የመጣው ወይ ደግሞ ሲብራ የሆነ ጥቅም ለማግኘት ከአንቺ ርካሽ ተወዳጅነትን ርካሽ ፍቅር ይባላል ኢሰ ስራ ፍረቹ ዱፈ ማለ አቢባን ጀልዴሲሱን ስታቶቹ ዱራንስ መስጥዶት ምንም ለኦሮሞ የሚጠቅሙት ነገር የለም ነምኒ አላባ ነፍጠኛ አላባ ምኒልክ ዱዱበት ጎዳቱ የኔን የኦሮሞ ልጅ ያግዛል ብዬ አላምንበትም ነገር ግን አንቺ ሰው ባጣሽ ጊዜ እነሱ ጋር ሄደሽ የሆነ ነገር አግኝተሽ ልትደሰት ትችያለሽ ነገር ግን አሁን ደግሞ እናንተ አላችሁልኝ እናንተ ናችሁ የምታዋጡኝ አንቺ እህታችን ነሽ አንድ ጣት ቆሰለ ወይ ገማ ተብሎ ተቆርጦ አይጣልም ወላሂ የትም አንጥልሽምኛ የሰጡ ሲንገነኑት ገሩ ጥፋትሽን ማወቅ መቻል አለብሽ ምንም እንኳን ብትጎጂ የማንንም ኢከካም ቤት ወደኛ ነው ሰው የሚሸሸው እኮ ሀቢብቲ ወደ ኦሮሞ ነው ሰው የሚሸሸው እኮ ቱለማ ከሰ እኮ ደኑ ቆብሲስተን ይጅርቱ በርሲን ሲገለ ጅማ ከሰ አራርጌ ከሰ ወለገ ከሰ ኩኩማ ክትል ሚሊየን እኮ ቆብሲስኔ ይጀራበሩት ኦሮሞን ኢሰtti baqatani malee ኦሮሞን ኢሰራ baqatan miti amma moo dubbiin siigalemi eroo dubbiin siigalu iddoo dubbiin itti siigaletti dubbiin asitti naagalee akka nama guddaatti akka nama oromootti waan si quuqellee sirriitti gadi liqeeti maaliif beeta wallaahi billaahi halkan kun naan bariin nafxanyaa nati bira deemte boorsitti baaci malee nuun aarsuu jetteet ana mubeef maarqoosiif hiriyoo tokko kana aarsuu jetteet gargaarteellee ajandaa kan siraa dhaabsisteellee nuyi nu gubuu barbaaddi malee qalbiin kee tokkichi gammadee qalbiin mubeef kan koof kan maarqoos kan kiyyaa gubachuun si faayidaa miti miidhaadha malee yoo duute kan si awwaallatu nuyi yoo dhukkubsate kan si yaalchifatu nuyi kanatti itti galtu oromootti kanatti itti galtu obboloota keetti kana nuti si hubannee sirraa dubbachuu dhabuun nuti akkatti nu argattu dhabdee dubbiin kee nu bira gahuu dhabuun dogoggora keenyas ta'ullee ammas taatuan kan natti si fide siifoo kana haa galatoomtu isheen dhimmi keessa akkanatti akka dubbatamu kan goote isheen kanaaf obboleessi kiyya maarqos kabajamaan dubbii kana sirran beekatan gafa kootati nama guddaati soddaa kooti mucaan rakkattee achi deemte akka achi deemte badii akka ta'e naa hubachiisi maal akka gootutti naa himi ganni yaadi koo kun galatooma ulfaadha ammallee taanaan nuti dhaggeeffadhu galatooma ulfaadha nuti yoo dandeenye nama keenya dheekkaman gaafa inni balleessee dhufu lakkiin dheekkaminii natti dheekkamin badiin qabu jechuun dandeessu bakka madaa keenya dhooksisu bakka akka malee nu aarsu deemtee gaafa deemtee dhuftu faara gaariin kottu obbolooyyan koo kaleessa akkasin ture isin hin beekne yoo hin beektu ta'e jechuudha garuummoo ani hin beektu dhee yaadu ani abdii gaafanii akka gaafa intinaa kana banadhu jechuudhaan gaafa akkaawuntii kana banadhu jalqabee san deebiitan mana ijoollee Oromoo barbaadee tan fooloo godhe
Warra Facebook irratti beeku warra kam barefa. Maali beektaa Oromoo waan ta'e. Dhaqee Amaara fooloo goonen dhaqee jalqaba barbaadee tan Oromoo waan ta'e dhufeen Oromoo fooloo godhe. Akkasitti Oromoo keessatti Oromoo wajjin wal bare. Gaafa akkaawuntii kee mantu Oromoo yoo taate mana Oromoo deemta malee mana Amaaraa akkamitti deemta? Utuu Oromummaa kee boonta ta'e takka jedhe. Ammallee taanaan immoo aarii qabna dhimma jookerirraa. Ani yoomuu taanaan dhimma jookerii namni ati badii qabaachuu dandeessaa yookiin hin beektu ta'uu dandeessaa Waaqayyootu beeka. Kana siif Waaqayyootu beeka. Garuu amma jalqaba dursee waan qulqulleessuu barbaadu ganni. Si jibbinee miti intala Oromoo si jaallanne. Yoo molakkis akka malee sitti dubbachuun keenya dhimma jookersitti dubbachuun keenya ammallee moor siyaasa yoo ta'e yaadni kee achuma jiraa jechuudha. Badii darbe sanaa fi suuta jettee dhaggeeffattee okay akkas taanaan dhugaadha ijoolleen kun jetteetu waan amma kiyyaanfaa dubbataa ture. Haa ta'u intala moorri akkan goon eessa geessina. Jalqaba sitti dheekkamuun dirqama keenya akkati waan duraa sanarraa bartuuf. Yoo asitti akka malee sagalee ol kaafne sitti dheekkamuun keenya kun badii sitti fakkaate immoo option lammaffaa qabda. Achitti deebuu dandeessa. Yoo molakki isuma na baata ilmaan Oromooti jette. Iniinnaa keenya wayyaaf. Yoo ilmaan Oromooti jette immoo yoo lakki ilmaan Oromooti na arrabsa na qalaasa waan barbaadne na godha na ajjeesaa yoo jette immoo foon keenya murreessii kennina. Yoo Oromummaa keettamante. Garuu hin fakkeessanaan haasaan kennu gammachiisu sanaan mallee deebi'ee madaa sana dudduubatti deebi'eetu madaa sanu keessaa kaasa. Oromoon magaalaa Madagaskaritti galuu qaba. Jedhee nama goggaa meeqa guutuu dhokatee taa'ee ilmaan Oromoo shoror keessaa ture namni kun. Kanaaf yoo qalbii kee jijjiirrattee bakka kan darbe Waaqayyo naaf dhiisu ani kana booddee intala Oromooti ijoollee Oromoo wajjin dhiyootti Oromoon guutuudha sirra. Guutuudha. Kunoo nama jajjabaa qabda dirra. Siifun faa si bira jiru. Ganda kee si bira jiru. Hedduu si bira jiru. Deebii Oromummaa keetti. Meerraan suuraa kee keessa deemee ilaalan jira. Wanti ismu sirbu afaan Oromoo tokko illee kan lakkifne barate. Hin jiru bara. Hulluma Amaariñaa waan ati poosti gootu hundumtuu waan Amaariffa calaqqisu. Akkamittiin Oromummaa gaarii qabda jedhee amma si amanes ittiin deema reema. Kanaaf oyigaa fakkeenyi waan hin taasise. Oyi nafti ta'a. Mubee nama dubbatin inni kan biraan. Dhugaan sin jedha waala dubbiin gaafa dhuftu waan xixiqqootu walitti galamtee dubbii taate ganni. Aakshinii ati asirratti gootu Oromummaa keenya calaqqisiiste. Ijoollee illee maaltu jechaa jiru? Ishi duraan jookerin hin beektu. Kaleessumallee ati amma mucayyoo haadhisiifuu haadha shanii ageenisti qabsiisaan turre ati. Koi billo. Koi kan koi amma dura badii timne yoo isheen badii kana amanti ta'e dhiifama gaafattee ilmaan Oromoo wajjin tokko taatu. Baay'ee waan miidhamteetti oduun ajjeeste jedhanii waan itti duulaniif yaani dogongoraan Obboleetti biloo achiin ga'e. Isa dubbachuudhaaf dhiifama barbaadna uummata Oromoo kana. Ana ka gootetti kana nutti deebii jechaadha. Haadha shanii rukutaa turte kaleessa. Haadha shanii rukutaa turte boqos. Haadha shanii Kuno rukutaa akka jiru ijoollee jala haadha shanii bira goote ijoollee intala gargaaris qabsiisaa turte dhala kuno. Akka jirutti koomentii nama dhibba meeqa barreessa. Jookeriif leenca jaalaatte, Heleniif leenca jaalaatte jedhanii kan barreessan kun as jira jiru. Hin jiran yeroo ijoolleen Oromoo as jiru. Hin jiran abdiin fa'a. Mubaareeffaa isaan deemata baatan agartu. Suuraa bakka akka koomentiitti deemnu. No, namni waan arge dubbatan. Akka nama jabaatetti murteessinu maal? Hin murteessaa hin jirru. Badii keerraa barii jechaarra malee murteessaa hin jiru nuti. Ijoollummaa keenyatu jala deemee nu arrabsaa oola nullee. Ijoollee keenya gargar nuti kanaaf yaada koon cuunfaa ulfaadha. Ani ka jedhaa jiru. Ani nan cuunfaa. Ani ka jedhaa jiru. Amma si barree miira kee illee barreerra. Amma qalbii jijjiirratteetta Oromoottas deebiteetta nu wajjin taata. Dogoggora kanaan dura goote hin dhiista nuti si wajjin jirra ilmaan Oromoo. Kanan yaadni koo jechuudha. Urjii sabaa ka jettu callisi ka jettu deemiti ilaala akka waan dubbachiif. Kanaafi ganni koo carraasiif hin kennaa ganni koo ufittee marke fittee yaa fite galatoomi abdii koo. Carraa kenne abdiin dubbannee geessente. Okay siifuudhaaf hin kennaa obboleettiin keenya ganniini sirriitti yaada keenya dhaggeeffataa ta'ee namanaa. Jecha afaan keetii bahu hundi waan gara fuulduraatti sirriitti wal nu jaallachiisu ta'uu danda'a yookiin immoo waan adda nu baasu ta'uu danda'a. Ani immoo siin adda bahuun barbaadu yaada kee hunda keenya fudhannee kan kee immoo si dhaggeeffannaa. Nuti eessattuu siin gannu yaada kee garuu dhaggeeffannaa. Dubbadhu siifu ko. Siifu. Siifu jirta. Siifu. Siifu. Dubbadhu. Wai siifaniif kennitanii seebaraanaaf kennitanii? Siifanii dhina geeffataara. Siifuudhaaf. Siifan hin jenne nuti siifuu jenne. Okay. Shaana taana naayyee carraanaa kennuu keessanii fi galatoomaa egaa ka
Anis waan gas irraa quban qabu ture kanaafin callisee dhaggeeffachaa ture. Kanaan durasi akkuma isin jettanillee waan inni irraa beekuun qabu garuu hanga hammaa kana kan ta'e keessa yaada sila mubeen jedhe irratti osoo walii galamee namni indogoggoroo miti namni ni dogoggora akka yaada kiyyaatti yaada kee ibsadhu yoonaan jettanii isa darbeef namni gaayyoo dogongore yookiin yoo balleesse duhiin jedhamu micoon kun qomoo keenyadha. Kaleessa namni keenya dhaqqabuu fi haabaatus garuu immoo har'a as deebiteetti so dhiifama goonee fi osoo kanaan booddee hundumti keenya iyyuu bira dhaabannee waan isheetti dhufu kamirraayyuu wajjin hin taane natti tola akkas dhaan kiyya yaanni. Inna yaada mubee sanarratti walii galee jechuudha. Maaliif jennaani fakkeenyaaf isheen dogoggorteetti dogoggorree miti dogoggorteetti jara sana bira dhaquun qabdu turte because isaan diina keenyadha. Haa ta'u malee garuu micoon kun beektes beekus haabaattu si galee ilmi namaa tokko hin dogoggora. Kanaafiyyuu dhiifama goonee isa kanaan booddee dhufuuf immoo nun obbolaanshii tokko taane waan ishiirra ga'u kamillee wajjin hirmaannee yoo tumsine gaarii natti fakkaata so isheenillee ganni atillee tasgabbooftee si galee otuma nutti ittiyuu balleessu baattee nuti obbolaa keedha nun obbolaa keedha si galee waan simiidhu sin gorsinu waan hin taanes siin hin jennu na yaada mubeen jedhe sanarratti miira keessaa baatee tasgabbooftee itti yaaddee gaafattee dhiifama jechuun waa tokko sillee sin miidhu sanaan booddee na amanin immoo fakkeenyaaf amma mubaarak kanaan booddee anillee itti darbuun danda'a jedhe waan qaban kamimmoo akka duubatti hin deebine ijoolleen keenya hin beekta miira keessaa baatee dhiifama jettee isa dhufuuf immoo akka si duukaa nama tokko lama osoo hin ta'in uummanni kun hundisaa akka si duukaa bu'u yoo goote gaarii natti fakkaata galatooma yaani ni dhufe abdi gashi ababa darbikiya. Okay. Thank you. Ganni Laalila gannisha ati ummata Oromoo dhiifama gaafachuun yookaan yaada obboleewwan koo asirratti kaasaa jiran kana gochuun kan kee way hin baate moo jirti waa jirti. Yaada obboleewwan koo gaafataa jiran kana gochuun tarii namni keenya hin saalfata beektaa waan baay'ee. Anoo kaleessa nama na bira dhaabbatu yookaan dhabetti na bira dhaabbataa ture har'a akkamittan dhiifama gaafadha. Tarii dhiifama gaafachuun kan kee jookariin balaaleffachuu miti. Yookaan akka nuti jookariin qeeqnutti jookariin qeequu miti. Jookariin arrabsuu miti ati dhiifama gaafachuun. Ati kanatti dhiifama gaafattu uummata kee uummata bal'aa uummata Oromooti. Jookarii waliin parsanaalii yoo barbaadde hiriyaa ta'uu dandeessa sun noormaaniidha si galee. Namni tokko intini ekileedhaan maaliif hiriyyoomtee maaliif waliin dubbatte namni siin jechuu danda'u hin jiru. Garuu akka uummata Oromootti nutti balleessitee jirta. Siin jechuun jira jookariin balaaleffadhu, jookariin qeeqii, jookariin nu waliin jibbii, nu waliin diina godhadhu siin jechaa hin jirru nuti. Akka Oromootti uummata keessaa baate kana dhiifama gaafadhu siin jedhaa jirra. Kanatti hubachuu qabdu jechuudha malee. Jookariin akka nuti jibbisiin jechaa jirru boleetti akkasitti hubatu ishee. Okay, thank you Galatomi. Kan biraa wanni isin hubachuu qabdanu Marcos, especially Marcos wanna hubachuu qabdu. Mucaan kuni mukiyyaa waan mubeen jalqaba jedhee nu bannetti fakkaata Marcos. Maal jedheen isin sablammii waliin deemti akka Itoophiyaatti deemti. What he mean? Ijoollee Oromoo faana connection agas maran qabdu. That's why kan isin business isislee kana walitti hidhata biyya baareen keessatti I think mana miidhaginaa qabnatti fakkaata. So akkasitiin akka hubattuudhaaf kana clearsii gochuudhaaf ani kan biraan buleetti keenya ganni እኛ በደንብ አስረግጬ ልነግርሽ የምፈልገው ነገር ባይደ በጣም ገራሚ እጅ በአፍ የምናስጭን ልጆች አለን ባይደ የኦሮሞ ልጆች ማንም ነፍጠኛ መጥቶ ልክ ልኩን አስገብተን ነው የምናባረው ባይደ ማንንም ማለት ነው እንደ አስፈላጊነቱ ማለት ነው ሰው ወደኛ ይመጣል እንጂ እኛ ወደ ሰው አንሄድም ባይደ ማንንም ደግሞ እያንበረከክን ነው እያስመሰሉብሽ ያሉት አንቺን ሊጎዱሽ ሊጫወቱብሽ ነው እንጂ ማንንም ሰው ሊጠቅምሽ አይችልም ኪያ ዌልካም ሀሳብን ስጥና ወደ ገኒ ነው ቀጥታ የምንሄደው ኪያ ኦኬ ani ganniidhaani siifuun keessaan naanaasaa turte siifanjiin jechuudha. Siifuu kanaanis immoo kaleessa wajjin dubbataa turre.
Wantan sitti himuu barbaadu ana caala warri jara wajjiniin oolus warri jara faana tures hin jiru. Garuu wanta ati beekuu qabdu gaarii ormaarraa ajaa ofii wayya si dhaga'ila. Wantan sitti himuu jechuudha. Amma ati karaan ati deemaa jirtu kuni maqa qulqulleessiirra jirtu otoo hin taane jarri booddee gaafa sirkaa waan arganne xumurreerra jedhanii qileetti si darbatu kana beekila. Kana jala muriitii beeki. Dabalata immoo ammas taanaan ittiin wal jibbii ittiin wal lolii jechuun sirrii miti. Ati biizines uumanii hanga taatetti sabaaf sablammoota hunduma wajjiniin fakkaattee buluu qabda. Malee dhaqxeetti wal loltee yookaan paalloftee miti kanatti jiraachuu qabdu. Haa ta'uti garuu hanga dandeessetti waan qabdu hundumaatu ijoollee keenyatti maddu. Fakkeenyaaf wanti ati siif hin qulqulloofne akka miidiyaa irratti siif ifu yoo qabaatte siifuun jirti, ani jira, Abdii Geetaachoo jira, Mubaarak jira, ijoolleen hundumtuu jiru jechuudha. Malee ijoollee keenya akka achi cunqursite yoo achi deemte sitti fayyadamanii akka koondamii gadi si darbatu jechuudha. Si galee wanta ati hojjettaa jirtu si miidha malee siif hin tolu. Gaafa ati miidhamtu immoo teenyee laaluuni nutti hin tolu dhagaisitti maatii. Nutti hin tolu. Akkuma eenyullee mataa ol qabattee atisi akkati amma jarri wal qabanii akka mixii wal qabanii naanna'anii tokko ta'anii laa yoo argite ta'e. Fidanii amma balbala si dhaabaniitu kan jarri sirkaa fudhachaa jiran jechuudha waanuma hundumaa. Jarri maallaqa keeti kan barbaadan yoo gabaabsee sitti himuu barbaadde jechuudha. Sigalee utuu ati har'a rakkattee kuftee maqaan ati naa qulqulleessaa jiru jette suni boriitu naannessanii maqaa sana fidanii maqaa sanaan si waamutu ati dhukkubsattee illee hospitaala seentee jechuudha. Waaqayyotti faradee kunoo rabbitti faradee hojiinsi kana ture siin jedhu malee kaleessa birrii siinuu kennaa turte akkana godhaa turte jedhanii kan si gargaaran miti. Oromoodhuma kanatuyyuu deebi'ee si gargaaraa jechuudha. Isuma amma arra achi na cunqurse jettee ati nutti dallanaa jirtu kanatu jechuudha deebi'ee si gargaara. Kanaaf rakkoo kee hundumaa gaafa dhiifama Oromoo gaafattee mana keenyatti as deebite dhaqi jaraa wajjin wal lolii miti. Ammas taanaan jara wajjin jiraadhu baay'ee. Biizinasii irra jirta waan ta'eef hunda faana harka wal qabatteeti kanatti buluu qabdu dhaggeeffadhu. Naan kanuman siin jedha warri biraatii dubbadha waan isiidhaaf godhamuu jira yoo ta'e I'm ready to do that. Thank you, Kiya. Ganni yoosii mijate viidiyoo banatteet nutti dubbataa waan sii kaafne yaada sii kennine fudhatteet dheena manaa amma carraan kan keeti. Ganni miidiira jirtaa? Daqiiqaa shaniin booda ishee nan deebi'a. Maaltu? Wanta yoo farkaa qaba. Nama tokko haasa'u. Salamaa softu. Okay. Nannu daqiiqaa shan. Okay. Abdii. Yoo. Abdii. Ani wanti siin jedhu tokko jiraate ganni sababa Oromummaatitti hin baree tokkoffaa sababa kiyyaatti hin baree kiyyaatu Beerut keessaa nama qabna nama intala Oromoo akkasitti awwaarradde kana jilbiiffachiisee dhiifama nu gaafachiisuu jira. Jedheetu kiyyaan ganni tana fidee dhufe jalan ture malee irran turre gaafa sanas jechuudha. Kiyyaa kana Habibaan kun mana ishiitti waan isa goote innis beeka. Zeeddi kana akkamitti akka harka ishii afaan kaawwattee kiyyaa afaan keessaa. Akkamitti akka harka ishii afaan kaayyatteetu kiyyaa kana keessaa micoo kana baafte harka kiyyaa keessa. Eenyutu gargaare ganni kana. Egalee ganniidhaaf hin galle malee sababa Habibaadhaan walii hin galleetti dhaqee isaan bakka qabatan beekanii bar jarra akka keenya miti. Xilaata yoo ta'anii akkamitti akka Oromootti dhufanii harka bakka Oromoo qabatanii hin beekanii bar. Namichi Oromoodhaa tolee itti fakkaate malee waan inni gannii gargaareef ganniinis hin beekti. Egalee haa ta'uuti waan nutti aarteef ta'uu danda'a nuti waan gargaaruu dinneef ta'uu danda'a sana kan goote si galee okkee sana. Dhiifama gaafachuu miti gizee takka miti gizee dhibbarra deebite nama Haacaaluu akkasitti awwaarrade dhiifama gaafa sanis zeeddi wajjin ture gaafa zeeddi as baatee Oromoo akkasitti qallalchitu eenyu wajjin ture jookartuu wajjin ture sana hin beekti
Zigalee kanaafuu isheen maybe nama miidiyaa fayyadamuu moti baay'inaani isheen kun nama hojjiiti nama biizinasaati arguu dhiisuu malti gaafa sana gin kiyya ani akka yaadadhutti situu ganni kana jirti beerutti keessa nama micoo kana jilbiiffatee Oromoo dhiifama gaafachiisitu jira jedhee kayyaame siimoo siimiti naa deebisi muitti irraa kaasiti. Aada fidee dhufe gaafa zeddii Oromoo arrabsitu hangaafa baay'eettiin wal lolu keessaan heelan faa ta'anii naa barreessanii sana booddee anatu fidee dhufe gara miidiyaa kanatti. Kanumaan beekafan malee ganni hin beeku fira kiyyaa miti eessa akka dhalatte hin beeku sababa ishiin anatu jira Oromoodhaaf jettee gaafsan Oromoodhaaf dhaabbatteefi. Sigalee ammas immoo intalli kun jarri suni Oromoodhaaf fira jettee osoo hin taane waan nama gargaaru dhabdeef inni ishiidha waan dubbatu itti fakkaatee dhaqxe. Dhaqxee immoo nama haa caalu akkasitti awwaarrade nama Oromoodhaaf kabaja hin qabne sappoortii gooteetti dhiifama gaafachuu qabdi waan jettaniif ani sin keessaa nama tokko yoo akkas hin taane ani ganni sababa keetitti hidhameen oole Dubaay irratti hin beekta yoo ta'e akka maaliif hin hidhamee oole beekta akkanuma nama isaan udduu jala kaatuun arrabse siis taanaan immoo nan beektu sin beeku gaafa jaratti dhaqxee galtee Oromoo dhiifama hin gaafachuu ta'e atis nan beektu anis sin beeku Oromummaa keenyatu walitti nu fidee jechuudha akka kootti akkasiifanitti kanaafuu gati achi dhaqxee nama Oromoo hin jaalanne diina Oromoo kana sappoortii gooteef dhiifama gaafatta malee nama ajjeeftee miti ati akka isaasiin jedha lubbuu sitti murteessassan. Ayya Biloo minaash. Biloo. Okay, inna gama. Dhiifama anas waa'ee isarratti wallolle ishii jalatti gorsaan ture kan gootu godhee rakkoon qabu maqaa isaan waamiin. Ijoolleen keenya isa dagaanis itti kaanii jedheetti himin ture jechuudha. Ani ishoojin dhaabbadheen ture naarrabsaa turani jechuudha. Baay'ee naarrabsaa turani ijoolleen jechuudha. Kanaaf ani ishirratti kan aares waa'ee namicha kanarratti dhiifama yeroo san ishiin nama waan viyuu hin qabneef bakka itti fakkaate beektee miidhaa guddaa irratti gaa'ee ishi gorsaa turre isarratti immoo walii galuu hin dandeenyu ishinis haa hubattu waa'ee mucaa kanarratti dhiifama akka gaafachuuf ijoolleen keenya immoo ishee wajjin dhaabbadha miidhaa guddaa irratti gaa'e beekte nama ajjeestee jedhani waan baay'ee jechuudha mana Habibaattis jechuudha. Ani waan isirratti aare waa'ee namicha mucaa kanarratti malee waa'ee kan biraarraa miti kanan dubbadha miidhatti gaa'ee jira akkamitti sinis akkamitti akka hin argine I don't know mawaarakni sin deema mana Habibaatti akkamitti ishiin yeroo baay'eetti dubbachaa turte akkamitti akka hin laalle ijoolleen keenya waa'ee ishee irratti I don't know beeku miidhamtee jirti dhugaasaaf jechuudha baay'ee jechuudha laayif irras taa'uu hin dandeenye baay'ee ishee qofaa miti nu arrabsaa turan. Ashfitte, okay, thank you. Okay, thank you so much. Galatoma. Oboleetti keenya warri koomentiidhaan koomentii keessanii dubbisaatan jira. Namni kaadis ganni chigira alla kazii beektu toloo wucii jedhaanii jiru. Isaanii nama doorsisuu beeku. Garuu wanni ganniin beeku qabdu osoo nu qabdu namni sin doorsisu. Yoo dhugumaan nutti amante taanaan we are with you. Hullaachinin ማለት ነው. Garuu nutti namanni taanaan jarri akka shonkoraatti si nyaatteet si tufti malee wanni sin si fayyadu hin jiru. So wanni nama wayitiin akkatti dubbatu faanitti maa jiru baay'ee ijoolleen teekistii naa godhaaru. Abdii ati maali afaan kee qabadhu. Oye, dubbatu. Okay. Ani gizee sanii satu nattufe malee bu'aatiin jira kophaa kiyya taa'ee oduun bu'aa jiru gastii na ergee seenee maal fakkana ishee gootanii jedhee dubbate malee anna mana humbaatu naqne mana isaatu naqne. Kanaaf malee an waan tokko balleesse tokko sin jiru gizee rakkoo san abbaaf yoo ta'es gizee rakkoo san si ejjate namaaf ejjatta. Kana malee waan biraatii miti oon balleesse si'ifama uummata Oromoo. Badii tokko sin qabu wannan balleesse tokko sin qabu ani warra kiyya eenyummaa kiyya maalummaa kiyya maal akka taani ijoolleen jirte asirraa koomentii jala barreessaa jiru injiru ijoolleen safara kiyya injiru ijoolleen biyya kiyya na beeku eenyummaa
Ani gannatin jedhama malee maqaan kiyya tikkilenyaa milkoodha ishee. Milkoon Okay, amma jedhama gaaffii daa'immoo ani gaafadhu obboleessiiti. Okay. Tole. Gaaffis gaafadhu. Miyuutii hin cufatin. Hin cufatin egaa afaanitti dubbanna. Dhugaa keessi kee akka waan badii balleessite sitti hin fakkaatu? keessi kiyyaan maal fi hamma wanna irra jiru wannan beeku fuuti yaafuu sammuun kiyya sirrii miti beekta abdii. Wannan irra godhamaa jira. Maafiin kana sin jedhe beektaa? Maafiin kana sin jedhe beektaa? Miyuutiin kaasinaa namni kamuu dhiifama. Maafiin kana si gaafadhe beektaa? Nama Oromoon በአጠቃላይ ማለቅ አለበት ሰፋሪ ነው ጀድ እሺ ዲሲ ኦሮሞ ካን ዲሲ ማቲኬ ነማ ሃጫሉን ዱኡሳት እስኪስታቡ ኤጨፈሬ ብረዴሙን ከ በዲ ተይስቲ ሙለቱ ስቲ ጊዜ ሳኒ ወኒ ተኮናት ሙለታምኔ ጊዜ ረኮረ ጅሩ ሰን ኦኬ እሺ እኒ ደርቤር አሞ ስቲ ሙለቱ ኖ ኦኬ አኒ ረባ ውልፋቱ አባነ ጥቁ ሲን ጅሩ ብያ ከነ ከሰቲ ኢሳን ጫሌት ማለ ኢሳን ገዲ ሚቲን ወነው እንዳኑ ገሩ አስቲሞ ከኑስ ጥቁምነስ ዳፉ ኡመተ ኪያቲ ማለ ዳፊ ኪያኒ ነማኒ ሶሎሌት ሲምቤኩ ተናንዱራ ከኑ መራን ቂሚነቲ ቀበኒ ዋን ከነነቲ ጠነሰሰኒ ጦቅ አይናን ጀደኒ አከኖ ጀዱ ገኒ እላ ገኒ ኪ አብዲ አከስጎድ wanti dubbachuu qabnu abdi wanti dubbachuu qabnu al tokko wal hubachuun gaariidha. Intalli kuni nyaanni si dhugaatiin si hojiin si biizinasiidha. Biizinasii ishee qofa otoo hin taane maqaa si illee dabalata wanti bade jechuudha. Innaa ijoolleen keenya immoo bira dhaabbachuu didduu like ምን ስታደርግ እንደነበረ አታውቅም። በቃ ሰክራለች መቾፍቴት በቃ እንትኒ ዋንታቱ አፕዴት ነው ሰክራለች ኪያ በቃ ደቅቴ ሁንዱ መጥቶ ጭንቁርፋ ማቱርቴ ጀቹ አሁን ነው ያልኩ ያለው ኪዮ ኢሳማም ወዲፈመን አከ ጋፈቱ ዳካን ጎቹ ቀብዱ መሌ ሰነቲ ድጎጎረስ ያመንቴቲ ከን ሲመነ ከን ዱፍቴ ቹ ዲፈማ ጋፈቺሱ ደመሌ ማንጎቻ ቱርተ ኢረት ጋፈዱበቱ እኔ ነኝማ ቆይተ የደረሰብኝን ነሚ ጋፈሲ ብረድ አበቹ ደደቡ ባይ ዘ ዌይ bakka dhaqxuun dhabda amma fakkeenyaaf sittiin himaati namni baay'een gaafa mucaansaa dhukkubsatee socho'uu dadhabee haakimiis dhaqee mana amantaas dhaqee dadhabu mana hin taane fuudhee kan dhaqu koo waan godhu dhabeetu baay'ee al tokko namattiin hin faradiina na gaafa amma akka gaafattuuf sun akka sirriin taane sammuun siin beeka namicha aataa amma maqaa dha'aa jirtu jookar jedhamu qoshaashaa kana namumti mana isaa dhaqu sirrii miti garuu kana gochuun si sirrii ejaan taanee fi kan isiinaas dhufte dhiifama gaafachuu jechuudha. Right? Nuti asitti dhiifama gaafachiisuu baafne bro. Yeah, thank you. Dhiifama gaafachiifnu hin baru. Alama fakkeenyaa fi asirratti miyuutii godhaa. Yeroo man gaafadhu sitti dhaga'amaa siifan kan ammoo soolan immoo malishuma kan ishee. dhimma si wajjin hin qabaadhu. Akka hubattuun si hubachiisin ture malee yoolle ani si wajjin qabaadhu. Ammaati Oromoo jaalattonis jaaladha si ajaa'iba. Si galee Oromummaan na walitti na fide intala kana malee dhimma biraa mixaatis akkasitti hubadhu. Ilaala amma sunni waan asirra jirruu fi dhugaa dubbachuu fi ishee miidhuun miti kiyya. Amma jalqaba waa tokko dubbattee turte. Namni tokko ishee nama Itiyoophiyaanistii taate. Nu amma fakkeenyaaf mana warra Bashaallee baruma deemna. Garuun ijoollee nama fakkeenyaaf Itiyoophiyaanistii ta'anii dhimma Oromummaas dhimma maalis kan quban qabne ni jiru be. Garuu kan Jooker kun adda taanaan xiqqoo nu keessaa waa akka qulqullooftu dubbataa jirra malee mucayyoo kana ofirraa dhiibuuf yookaan ishee alagaa gochuuf miti. Booriftaaniif akka bartuufi. Ammallee taanaan isheen haala biizinasiiti. Biizinasii kee Oromoo dirqama Oromoo ta'uu qabdu. Garuu ijoollee baalagee akka Jooker bira lammata hin deemini kaayyoon keenya dheekkamaa jiru sanaadha. Yoo Itiyoophiyaanistii taate nuti Itiyoophiyaanistii hundi keenya yaaduma ijoollee Oromoo taanee akkuma wal beeknutti foloo lagoonu malee isheen immoo nama biizinesaa waan taateef ijoollee Oromoo kana erga dhuftee mana kana seente erga dhuftee miti inni darbe biizinasni kiyya ifama wajjin biizinasni kiyya warra isaaniitiin nattu dhufu jechaaf hin jedhe malee amma biizinasa keessa galuun miti. Gizee Abiibaa bira seenu san maalin jedhe uummanni kiyyoon afaanaa jira uummata kiyya narraa bita. Maalfi ergaan mana mataa banee arra dirasi uummata kiyyatu na bira ufaa jira.
isaantu jira eegin isaan irraa bu'e isuma duraatu kanaaf atamma wanni gootu yoo fakkeenyaaf uummata kana waan nu gammachiisu waan nama tokko abdii nama lafuma kee Oromoo dhiifama yoo gaafadhe Oromoo jedhe bar uummata Oromoo guutuudha bar utuma balleessi yoo gaafadhe maara kana qaba saba kooti dhiiga kooti kana abbaatu saba koo jinin du'a maal abbaasa namni immoo waa asirratti argu malee dhiifama gaafadhe waan bu'uuraan jedha Markoski kanaaf gan yaa go thank you gan sifu banan baadam cine ziga tifanji this got kana sorry wait a minute zoom god no way yeah thank you daimiki ya maskilashi sa agarsiise tiktok ko najala gubsiisa fani kan tokko isan najala gubsiise shawari galee baara sorry sirriitti na dhageeffadhu siifanji atillee ganni ela ummanni oromoo ummata bal'aadha nuti kan jenne ati aartee dhaqxee sana aariin si macheessee miira keessa galtee baay'ee gubatteet mana sana dhaqxe si hubadhean sirriitti si hubadheera nuti si biran jiru nu bira sin dhufne ati meebii naa barreessitee ta'uu danda'a mubeedhaa barreessitee ta'uu danda'a garuu mana namaas hin dhaqne ati laam mana keetti sitti dhufan laa hubadhean mana keetti sitti dhufan garuu namni dhaqxee leenca buusteef namni ati dhaqxee faana dubbataa turte nama siis anas hunda keenyas eenyummaa keenyaan jibbu tokko kan amanuu qabda lammaffaa filannoon keetti baay'ee irra deebi'ee namni biraa kana sitti hin dubbatan malee namni biraa namni si gargaaru hin jiru kana acaaluu nama jibbu bira dhaqxe taanaan rabbiin siin jedhu obboleettii kee namni oromummaa sirraa fudhatu hin jiru namni tokko anas taate Abiyyi Ahmad sirraa fudhatu eenyu ittiin dhalatte dhiiga keetti waan ta'eef garuu qoshashaa abbaa argeef jettee nama dhiiga kee jibbuuf jettee ituun si ta'e maaliin godha beektaani obboleettitti eeganni wallahi morma kun sirratti kennaan waan asiin jedhu kana hogoote naatti namana waan ta'eef jilbeeffattee uummata koo Oromoo waa'ee kooti akkasitti astaawwan keessanuu ana naqaanessaa isinirraa fagaachuun koo isin dhabeetanii isuun nama akka keessan qabuun achitti alagaa bira deeme kanaaf alagaa bira deemuun koo dogoggora